أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Hayya. ونفخ في الصور. Gaariidha. Waan ganaa dhufu maadii godhee fide. Hedduu haasaa turre, balaagaa isaa, bayaanii isaa, ma'aanii isaa ka jedhan kan. Hayya, ka kana. Duuba wanufika, duuba afuufuun ni godhamaa jennee fassarra. Haaya, waan ganaa dhufu muhaqqaq taanani akkasii fide ata amrullaa akka juga. Wanufika fi suuri jechuudha, garrii keessatti afuufuun ni godhama jechuudha. Garrii keessatti afuufutu godhamaadha. Haaya, garrii keessatti afuufu godhama yoo jenne, suuri jedhee fide. Amma suwari ta jettu yoo qaraatiin suni qabataman qabdu hedduu nu biratti, nuti jammu suuratiin taamii ruggusan suuruma malee suwariidhaa mitii kan jennu, qaraatii san ni dinna, akkasitti dinna jechuudha. Haaya, sun jammu suuratiin taha, suwara arwaahaa jechuu nama jalaa taha, siisaniin sabachiifnu jechuu. Qataa dafaa akkana jaahole nama fudhataman qabne waan kana keessatti. Gaari hogguma hadiisati yoo ta hadiisa bayyanse malee namni irraa fuudhu jira isa yoo shariika yoo argate faa malee. Haaya, yoo takkaa hadiisni isaa inni keessa jiru sun shaahida yoo argate malee, daandii sadeen kana malee fudhataman qabuudha nuti kan jedhaa jirru. Kanaafu har'a dhaqee wanni qaraatii diiguuf hin jiru. Wanufiqa fi suuri, garrii keessatti afuufuun ni godhama. Garni suuriin kun maal jedha sun? Alqarnu jaa allazi yunfakhu fihi jaa. Haay, wasaahibul qarni qad iltaqamal qarna jedhe, akkasani duuba jechuudha. Garrii keessatti afuufuun ni godhama yaa'i. Xurumbaa jaan kana duuba bakka afaanirra kaatan kanaan qal'ina qaba. Kara haarinoo bal'ina qaba. Kam akkanuma hogguu namni du'ee fi hogguu gartee wanniidha wanni baasan kan afuufan kanaaba. Jaan sana. فإذا هم Gaafa dura arusillee ni afuuti, arusii tanaaf amma amantaan seente malee bara biraatu olii tana jira gaafas. Wan ijaa'iba rabbiiti. Haaya. فإذا هم Gaari, nahanu naqaxnaahum غداة الغوارين نطا شديدا لا كنطل هايا سورين jechuu walalichaatiin kaasuu barbaade. Haaya, kunis warra duri gaa, warri duri kun maali? Haaya, lugaa keessatti kun ma'ruufa, kun ma'ruufa. Kasitti seenne bana rasuulli keenya Huseenii fassaree miredha hidhanne. Garrii keessatti afuufuun ni godhama yaa'i. Maal afuufuun godhama? Saaniyaan jenna takka tam goone, ta nama gattu san goone, takka hoo ta sa'iqaa jedhanii jidduu tana jirti jenne. Tun silaan amma akka asitti jirutti lammeessituu taate malee silaan sadeessituudhaami, adilaa guututti hogguu wali qabne. فإذا هم hogguma san hunoo isaan dingatuma duuba. من الأجداث. من الأجداث jennaan yaa'i, jam'u jadasin ka jedhan kana yaa'i, fa'aliin afaali ka jennu san, hogguma san isaan dingatuma duuba من الأجداث qabrootawwan irraa duuba. إلى ربهم. Gara rabbii isaanitti duuba. ينسلون. ينسلون bayani, ينسلون bayan yaa'e. Haya, khabara maal goota? Humii mubtadaa kana ينسلون kana goota, ilaa rabbiin dhayxeeti fuuldura rarraabta, gara rabbii isaanitti bahan yaa'e. Akka kunis jira duuba. Haaya kalee ijoolleen bahuu bichallee miti naan jettiisa. Qaraatiin ammoo mina ajdaafi fa'attiidhaan. Lugatun fiihi ja'a jiranii haa lugaan fasiihaan ammoo sa'attuma ajdaasii kana. Yansiluuna bayani yansiluuna baayyaayii fasalaa siyaabi min siyaabika tansaluun gaar aslaana zaybi jechuudha amsaa qaarinan bibardi leyli alayhi fanasalu fanasali fanasali. Fanasal jechuudha. Ayya. Sababa koo akkam ture. Bareeda bareeda. Haala bareedaadha. Bayiinsa haala baadhaa. Garii immoo ayya maal jette ijoolleen? Bayinsa bichalleen goonu jedhan. Guuruudha jenna. Hogguma san gara Rabbii isaanii duuba aydee isaan irraa duuba yansiluuna ba'an jechuun guulayyaayi. Namuu duuba guulayyuba namuu guulayyaa duuba daddafanii deemu guuluudha yaayi. Haya. Silaa namni if durallee waa hubannaa namni kun nu dura seenee waan isaan ta'an laallallee nama jedhanii bire. Waraana dubarra jira. Waraana jibarra jira naman dhiisan duuba. Lubbuu fori'an. Haya. Qaaluu ni jedhan yaa'ii. Yaa waylanaa yaa halaaka keenya duuba. Yaa halaaka keenya yaa halaaka keenya yaa'ii. Eeggadhu yaa boo yaa halaaka keenya jedhan hogguu qabroota irraa kaafaman saniin keessatti yaa halaaka keenya yaa'i. Aayyee yaa halaaka keenya yaa halaaka keenya yaa'i. Eenyu jedha duuba kaafirtoota kana. Kaafirtoota fi munaafiqtoota fi mubtadi'oota kana duuba warra dubbiin irra murteeffamte kana yaa'i. Ni beekan hogguma kaanuu beekani achuma duraa hogguu gartichi itti gaafataman dubbiin itti murteeffamtee achi keessa qixaaxamaa turani. Yaa halaaka keenya yaa halaaka keenya yaa badii teenya yaa'i koottu mee taraa takka nu bira ga'i duuba huunoo isinit dhufee maaluma jettan duuba. Kuni yeroo yeroo ati nu bira dhuftu yaa'i. Faaza awaan hudurika jedhaniin. Faaza awaan hudurika yaa'i. Yeroon ani badeen nama bira dhuftu har'uma yaa'i. Simii maal goota? Maaliin isinii godhare? Asumaa kottu mee asuma dhaabbadhu yaa'i waan nu godhullee baattu. Namni baarage maal jedhan? Namni galaanni fuudhe hoomacha qabata jedhan isa. Akkasii dubbiin kan ajaa'ibaati yaa'ii haa. Man ba'athanaa. Man ba'athanaa eenyumaan nu kaase duuba eenyumaatu nu kaase eenyumaatu nu kaase yaa'ii yaa halaaka keenya eenyumaan nu kaase yaa'ii achirra jira asirratti masdara inni kun wayiliin kun. Yaa halaaka keenya eenyumaan nu kaase yaa'ee. Min marqadinaa. Min marqadinaa jechuudha jeeyyaay. Hirriiba keenyarraa eenyumaan nu kaase yaa'ee. Hirriiba keenyarraa eenyumaan nu kaase yaa hogguma zara goone. Takkaahuu bakka ciciisa keenyarraa eenyumaatu nu kaase hogguu duraa rafaa jirra. Hirriiba keenyarraa takkaahuu bakka ciciisa keenyaa sanirraa. Eenyumaatu nu kaase yaa'ii. Haadhaa. Gaariidha. Mee hirriibummaan isaan odeessan kun jirtii dhiiroo? Eh? Maal jetta? Eh? Hirriibummaan kun hin jiru duuba. Aayyaa. Hirriibni hin jiru. Bakki hirriibatis hin jiru. Maali qabrii keessaa kaafamanii ajdaas irraa dhufani. Biyya ajdaas jedhamtu kanarraa dhufani. Akkasani duuba yaa'ii. Haadhaa. Akkasani duuba je'ee yaa'ii. Maali duuba maaltu jira yaa'ii. Dhiiroo shafshawi jenne moo duuba maalumaatu jechuu mee kam fakkaatan jarana yaa'i eenyumaatu jee nu kaase yaa'i. Dhiiroo shaw shaw jenne fakkaatti, sammuun nu garagare fakkaatti. Bakki tun eessa duuba? Haaya, aboo qabrii keessa amma ol kaafamne, waan biraan odeessinaa deemaa ka jiru tokkolleen keessa jiru. Silaafu dirqiin deeman deemuu yoo taate haa. Haadaa. Hayyee, akkasani duuba. Hayyee, marqadina mafa'aliidha. Lamaanin seenee masdaraa fi zarfiidhaan bahee jira. Zarfiin makaanuman godhe malee zamaaniin goone egaa. Haadha. Haadha. Siinii tokko kaayi garta. Akkasii irra dhaabbatteetti dabarte yaayi, achitti asirraa dhumattu yaayi. Yaa weylana fi man baasana marqadina wal qabateetuma inni kuni fuuldura deemu yaayi. Haadha. Haadha. Inni kuni duuba. Maa wa'ada ar-Rahmaan. Waan Rahmaan baylama godhe, waama Rahmaan baylama godhe yaayi. Sanii duuba waama Rahmaan baylama godhe yaayi. Gaariidha akkasani. Kuni duuba waama Rahmaan baylama godhe yaayi. Eenyumaatu jedha duuba? Dhiiroo, isaanuma kanaatu bayyanatee jedha fakkaatti. Wama duuba Rahmaan, waama Rahmaan baylama godhe. Haayyi, akkana jedhan duuba yaayi. Haayyi, akka kana. Haayyi, akka kana bifa kana goone jechuudha. Bifa kana goona. Wama Rahmaan baylama godhe, wama Rahmaan baylama godhe, garii isaanitu gariin je'a jenne. Takkaa'u maleekutumaatu jedhan duuba. Jaranani dhabaatanii yaa weylana man baasanaan marqadinaan maaruma yaayi. Hazaa maa wa'ada Rahmaanuudha dubbiini. Sanii duuba jechuudha. Maaliif yaayi asitti gootan yaayi? Takkaa'u mu'mintoota je'an jedhani. Takkaa'u Allaahummaan kiyyallee yoo je'enuman taatu fayuqaalu lahum jenneeti katti oofna. Akkasii sadeen immoo afur yaa afur seenne. Afur seenne dibaa jirra yaayi. Haa. Akkasani haa. وصدق المرسلون. ما يما مزري موصولة قوني مفولة هذا ما وعد الرحمن أستي ما إني قوني ما وعد الرحمن يا قفنا خبر متاتيكم إني قوني والرحمن بايلما قولي يا الذي وعد الرحمن وصدق المرسلون. وصدق المرسلون. خبر بعد خبر يكون وصدق المرسلون، warreen ergame duuba, warreen ergame dhugaa dubbate, warreen duuba ergaman dhugaa dubbate, akkana jedhamaani dubbiini gara sadii gara afuritti ciqamne baa jirra yaayi. إن كانت. In kaanat duuba jechuudha ni taate nafhat nafhattiin ni ta in kaanatidha nafhattiin waan taane yaayi. إلا صيحة واحدة. Duuba ammaan tana iyyansa takka malee waan taane yaayi. Iyyansa takka malee waan taane duuba iyya nafhattiin iyyansa takka malee waan taane yaayi. Afuufama san baanani iyyansi biraa maaluma jira miti yaayi. Hajarattiin ashaa'iraadha Israafiltu afuufa jettu isaanii isa sanii baanan duuba jeeyyaa afuufuma tana baananii haa. فإذا هم. Hogguma san hunoo dingatuma isaan suni duuba. جميع. Walitti qabaman duuba yaayi. لدينا. Ladaynaa nu bira duuba. محضرون. Ni fidamanii nu bira fidamanii yaayi. Akka kaleessan goona jechuun nu bira fidamanii hisaaba fi jazaa fi duuba iqaaba fi kanaafi jechuun nu bira fidaman jennaan yaayi. Falyawma. فاليوم. Haayye, Allah hajjaa gaayi. Falyawma alyawma alhaadira liuduriya arraan tanaan keessatti duuba. لا تظلم. لا تظلم نفس. لا تظلم نفس. Lubbuwwan miidhamtu duuba نفس من النفوس ka jennu kana yaayi na'aa istigraaqa qabdi laa dura jedha akkasii lubbuun takkalleen hin miidhamtu yaayi. شيئا. Waa takkallee waan miidhamtu duuba waa takkallee waan miidhamtu jennaani takka mazzara sanirraa bakka buufna. Takkaa'uu jechuudha jeeyyay shi'an jechuudha gammaata min addurri darri jenna sanin miidhamtu jechuudha jeeyya waan akka godhattu sanirra gaayi galanilleen jechuu jalaan irratu warreen gaarii carraaqqateessi haayye sunis zulmi jenne akkas hadmi jennu san haayye ammallee jechuudha jeeyyay warreen rakkoo qabu irrattis wanni idaamu hin jiru. Qixxummaa zulmii isaan ittiin qixaaxaman yaa'ee. Walaa tujzawna. Isin waa galatan galfamtan. Illaa maa kuntum ta'maluun. Waan isin ka dalaydan taatan malee waa galatan galfamtanii. Jedhaani khaalinni kiyya yaa'ee. Jazaa'a maa kuntum ta'maluuna jechuu jaa. Galata waan ka dalaydan taatan malee isatti kan dalaydan addunyaa keessatti kan dalaydan ka taatan malee kana goona. Takka jazaa tayinsa keessanii malee ka dalaydan yoo taates nummata hogguu masdariyyaa goone ba'attee sababiyyaa goone seenna bifa saniin yaa'ii inna ashaabal jannati warreen jannataa arraan tanaan keessatti duuba arraan tanaan keessatti arraan tanaan keessatti yaa'ii kanas numa jedhanii dhiro akkasii barjimee kanallee numa jedhaniin itti himayyaayi hiriyaan teessan sadarkaa kanarra jirti isintuu rakkoo qaba malee odoo duuba rakkoo ifi kaa'uu baatten abbaa rakkoo qabu rakkoo nama kaa rakkoo ifi kaaya akkanaa miti akkasii dubbiin warreen jannataa duuba alyooma arraan tanaan keessatti duuba fi shughulin jechuudha yaa'ee inni bisalaati shughlan jedha hadiisa keessatti. Hayyee shugulis ni jedhani shugulis numa jedhan duuba hayyee shugulii fi shugulitti illee jira qaraatiin jira warra shagalii kana hedduun fudhadhu warra shagliin fudhadhu haayya hanguma fudhadheen fudhadhee baana. Fi shugulin jechuun shugulii keessatti duuba faakihuuna jechuun qananiyoodha yaa'ee. Qananiyoodha qananiyoodha yaa'ee akkana goote yaa'ee. Qananiyoodha qananiyoodha yaa'ee haalaan godhini kanuma seeni faakihuuna qananiyoodha yaa'ee. Har'aan tanaan keessatti warreen jannataa shuglii keessatti qananiyoodha jechuudha goota. Shugliin sun kan jechuu laataaba fi jayyaay ka cinqiin keessatti hin jirre keessatti ta'uudha yaa'ee. Akkasani duuba yaa'ee. Shuglii tanwiina ta'ziima ja'a. Shuglii guddaa ta'e kan taabaa hin qabne keessatti duuba ta'uudha. Rarraasuus kiyya. Isa faakihuunan kabaran godha. Akkana godhuu kiyya. Warra nasbiitu faakiina kan jedhan qanani'oo haala ta'aniin kan jiru shuglii dhaguu san kabareessuu deemas sun akkasiiti. Haayya kun immoo gaariidha. Yoo fi shuguluma kabareessite faakihuunan kabarun baga kabar jettee nima dandeessa. Nima dandeessa. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Akkasanii zulfaakihati jechuudha. Mislu taamirin zuu tamrin laabin zuu laban ka jedhan tokko arga. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Takkaa'uu ajaa'iba godhuudhallee numa teenna. Ajaa'iba godhuudhallee numa goona yaa'ee. Faakiyaan tun gaa waan akka asheetaa kuduraa waan itti qarani'an kanaa mire. Mutana'imuuna mutalazzuuna jennaani bifa kana. Mee shugliin tuni maali? Shugliin guddoon tuni ta'amni keessatti hin jirre kana hogguu jedhan. Hogguu laallu. Bareechinee hogguu laallu. Haaya huural ciinii kanaa fi ta addunyaa tanarrallee hanga sii kenna yoo ati fedhinnaa qabaatte walahum maashtawuuna jennee mee siifi kennanii hogguu kana dubra ta addunyaa tuni dubra deebiti. Namu uumaa fi kan Aadam uumaa Aadam sanitti deebi'a aslitti aslii ganamaa sanitti deebi'a. Haaya dhundhuma 60 jenne samii keessa oola. Akkasi kana deddeebi'an. Kanaafu jechuudha wantinis gaa akkuma ati guddattetti guddatti jedhaniisa haa fincooytuun tun. Haaya shugliin kun haaya dubrummaa tana deemsisuudha jedhani taruma takka dhooytaa bara. Ma banta jechuun akkanuma gartee laslaasaa hogguu gartee du'aa yaaman tokko akkatti ga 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 godhu tokko gartee akkamatti afarsita bara. Haaya wajjin. Haa isii turiis jaan. Keekasitti keekakasitti amantaan jaaba rasuula jaan. Kooni isii tuni ni dhiibbatti jaan. Dhiibbatteeti hidhii fagotti si afaan fiddi. Ati qaranumata irratti illee ofalte haa rabbi. Sitti ifiifu sitti hofle. Akkasaan. Akkasaan. Aboo dubbiin dubbii ajaa'ibaati yaay. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر yaay. Idaan hogguu dubbatan kaana akkuma sifaata khaaliqaati idaan dubbiini haayyee daa'ima yoo jedhanis aannan yoo jedhanis bishaan yoo jedhanis haayyee farshoo yoo jedhani ati tanumaa uni seetaa bar bar maqaa wal dhufe malee waan biraati jaa jiran wahuma biraati bar uuman uuma biraati bar hum isaan suni وأزواجهم hum isaan suni fi duuba وأزواجهم waazwaajun jechuun beerran isaanilleen haayyee qananiyoodha qananiyoodha yaa'ee. في ظلال Hum isaani fi duuba waazwaajuhum jechuudha hum irratti haxxabe. Haayyee hum isaan suni fi waazwaajuhum beerran isaanii duuba في ظلال fi zilaalin jechuudha jeeyyaa'ee. Akkasani duuba fi zilaalin jechuudha gaaddisawwan keessatti jiran duuba. على الأرائك على الأرائك متكئون yaa'ee. على الأرائك متكئون Jammu ariikatiin ka jedhan kana yaa'ee. Akkasanii ويجوز أن يكون هم توكيد للضمير في فاكهون الله قوته فافصل بالضمير المنفصل سنتا هاي خرو مرما إلى بريد سفر هاي أكخانا gaarii akka kanataa bifa kanaatiin bayee seenee hamma goota zilal jedhamu zillin jenna iddoo suuraa wanni keessatti illee ni dabarsine tapha addunyaa keessatti hun baana suuratu nahali keessatti haaya gaar zululin te jettuun ni jira jamu zullatin goonetuma zilaalin jamu zillin goone araa'ikin jamu ariikatin goone kasafiinati wasafaa'inii dhufa akkasanitti duuba alal araa'iki yaa'i sirawwan girduu qabdu irratti duuba zayyanii san irratti duuba muttaqi'uuna ni ciqilfatan yaa'e. لهم Asrullatti filijaadha kajaan kana haa. لهم Lahum isaaniif ni jira. فيها Isii keessatti isaaniif ni jira. Jannatii keessatti isaaniif ni jira yaa'e. Faakihatun faakihatun faakihatu isaaniif jira. Isaaniif jira faakihatu isaaniif jira yaa'e. Asheetatu isaaniif jira. Hayyee faakihaa hedduu taate isaaniif jira tanwiini tanwiina ta'ziima من كل نوع من أنواع الفواكه yaa'e. Saniitu isaaniif jira jechuudha gaammaan tana asheetawwan. Reefun tanas qananii goonaame asheeta kanatti qanani'anii mire. Akkasii takka hojjechuu ajaa'ibuu jenne reefun tana lama goone. Faakiyatuun asheetatu isaaniif jira ولهم. ولهم Isaaniif ni jira yaa'e. ما يدعون ما يدعون jechuudha jeeyyaman موصول ما يدعون وقونا kanumaan hin kuta duuba ni masdarin yaabi موصوفaan marraa dheese bareecheetuman ejjadhe dabra yaa'i mahaasina sanii fi kenninaa fi alaamni qaaliqaa bareedaa waan ta'eef iraaba bareedaa waliin tuyxa duuba haayye isaaniif ni jira ما يدعون jeeyyaay waan isaan barbaadaniitu isaaniif jira yaa'i waan isaan kadhataniitu isaaniif jira yaa'i waan isaan gaabbaniitu isaaniif jira yaa'i. سلام Akkas goote لهم خبر مقدم goote maa akkana goote dabalta haa. سلام Akkasani duuba jeeyyaayi سلام jechuudha jeeyyaayi hayyee لهم سلام guuta duuba yaa'i. Nagayaatu isaaniif jira duuba. Salaamitu salaaminuu salaaminuu salaamitu isaaniif jira yaa'ee. Qawlan. Salaamin suni jechuun nagayni suni yaa'ee jedhama haala ta'een duuba. Rabbi rahiimin. Rabbii duuba jechuudha. Hedduu rammata godhaa ta'e sanirra kan hedduu rifataa ta'erra salaamin sun kan ta'e yaa'i. Rabbiilleen salaamtaa isaanin jaa yaa'i. Yadkhuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum xibtum jettee maleekon laan akkasi. Isaanis walumaan jedhan yaa'i. Akkasanii salaamun salaamun yaa'i. Salaamun alaykum yaa'i salaamun jechuu bichallee jira. Ayyee akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Akkasan yaa warra jannataa salaamun haaya jechuudhaan jechi kuni jechu salaaman suni jedhama haala ta'een Rabbii hedduu rifataa taherraa jedhama haala ta'een salaamtaadha Rabbiin keessan isinin jedha akkam jettan maal jedhaniirre isaan maal jedhan maal jette sababa takka illee beektu dhammuma Rabbii galakkise maal jettaan inna Allah wassalaam hin deebiftu yaa jiran usteetuun caqabtee ustaa. Wamtaazu lyawma. Waan biraa jette. Waalaikum salaam warri jette. Gaafa kan dachii rabbii gara hin galchine lole hin garaane ati. Asuma. Akkasani duuba inna Allah huwa assalaamu jeeyya wa minkum wa minkum wa minhu salaamu yaa'im. Salaamul mu'minul muhayminuu mire. Akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'ii haa. Wamtaazu lyawma. Wayuqaalu ammas ni jedhama wamtaazu lyawma jennaani har'aan tanaan keessatti fooyamaa duuba. Ayyuhal mujrimuuna. Ayyuhal mujrimuuna jechuudha jeeyya yaa orma kaafirtootaa yaa orma kaafirtootaa ijraama kana kan nama kafarsiisu san seenna yaa orma kaafirtootaa yaa orma munaafiqtootaa yaa orma mubtadi'ootaa yaa orma mushriktootaa yaa orma kaafirtootaa duuba fooyamaa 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 yaa'ee akkana jedhamaaf. Fooyamaa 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 yaa'ee. Alam a'ahad. Gaariidha. Firqowwan Ahlusunnaa wal gad lakkisaa jechuudha. Eenyuun firqowwan kan Yahudatis, kan Nasaaratis, tan Majuusatis, ta Saabi'ootatis, ta Abadaa Osaanatis eenyummaanuu Ahlusunnaa wal Jama'aa kan jedhamuun wal gad lakkisaa achirraa fagaadhaa. Wanti wal keessatti dhaabbataniif hin jirtu. Alam a'ahad. Deebisan addaan haa. Alam ahad ilaykum. Alam a'ahad ilaykum. An gara keessanitti hin dhaamne duuba. Yaa banii Aadama. Kunis isaanin jedhama jechuudha jumlaa waan isaanin jedhamurraayi. An gara keessanitti hin dhaamne duuba yaayi. Yaa banii Aadama yaa ilmaan Aadam yaayi. Ayyee intaloonni Aadami keessuma seenti yaayi dillaa qabna. Maaliyya allaa ta'budu shayxaana. Hayyee shayxaana hin gabbarinaadhan duuba shayxaana gabbaruu dhabuudhan yaa'ee. Shayxaana gabbaruu dhabuudhan yaa'ee. Haya. Innahu. Shayxaana gabbaruu dhabuudhan gara keessanitti an hin dhaamne yaa'i. Hayyee innahu shayxaantichi duuba. Lakum. Isiniif yaa'ee. Aduwwun mubiin. Tilaata zaahiraati tilaata zaahiraati min abaana laazimi bimaana abaana ka jennu sani tilaata zaahiraati kan tilaatummaan jechuudha isaa duuba mul'ataa ta'e yaa'ee. Kisaa illaan nahiif ja'a ammoo ilma seentillee jenne isa suuraa wanni keessatti isaa akhira irratti. Hin gabbarin, gabbaruu dhabuudhan jette hogguu naafiyaa goote. Takkaa'uu hin gabbarin, hin gabbarinaa, hin gabbarinaadhan duuba, hin gabbarinaadhan hogguu sani kana taadha. Hin gabbarinaadhan yaa'ii. Sheexaana sheexaana hin gabbarinaa, takkaa'uu sheexaana gabbaruu dhabuudhan yaa'ii. Haa. Innahu sheyxaantichi lakum isiniif aduwwun mubiinun xilaata zaahiraati. Tanaafi qaalii isaan godhinaa jenne duuba irraan qeebalinaa jechuudha. Anumaa Rabbuma keessan jechuun qaalii gootan malee wanti akkanaan taatu je'eetin dhaamsa isin biraa qaba yaa'ee. Wa an i'buduunii. Ana gabbaraadhan ammas ana gabbaraa jechuudhani ana gabbaraa jechuudhani gara keessanitti hin dhaamne wasiyyaa isin biraan qabu yaa'ii. Hin qabu yoo hin qabdu yoo jettanis as baaga. Allah taphutu irratti axxare. Mufassiruma gugan irra bareeda takkuma zariyaa goones hin gabbarin anuma gabbaraadhan jennaan. Hin gabbarinaadhaan jenna gosan kaduraa sannaa illee guba gabbaruu dhabuudhaan jenna gaafa kaanii gunaaf yaa goona. Haazaa inni kuni duuba Siraaxun mustaqiimun. Anumaa qofa gabbaruun kuni karaa duuba qaceelaa ta'e yaa'i diinii qaceelaa ta'e ibadaallaati duuba haayyee siraaxuun tanuu ta'ziimati. Karaa guddaa ta'e ka qaceelaa ta'e jechuudha. Kuni gabbara Allahaatii fi toohida Allahaati. Diinul Islaamiidha. Haya. Walaqad adalla. Adaawummaa sheexaanati ilmaan Aadamiif adaawummaa inni qabu ibsuu barbaade. Walaqad adalla. Walaqad adalla jennaani. Wallaahi dhugumatti duuba ni jallise ayee. Isinirraa sheyxaani ni jallise duuba. Inna adaawummaa isaa jibillan kasiiran khalqii hedduudha jallise ayee. Khalqii hedduudha isinirraa jallise ayee. Afalam takuunuu. Haaya khalqii hedduu isinirraa jallise jechuudha. Akkasanii mire. Dubbiin takkanaati yaa'ii afalam takuunuu. Afalam takuunuu. Haayyi samee isin hin taane duuba. Ta'qiluun. Ka beeytan hin taane samee duuba. Isin ka beeytan hin taane yaa'ii. Haay mahzuuf irra xaxxafamu hogguu jenne. Istifaamni istifaam taqriyaa tawbiikaati. Axfin alaa muqaddar yaqtadiil maqaamu jenna. Akkuma nazaa'ira isaa keessatti inni kuni jiru. Atushaahiduuna aasaara uquubatillaa aasaara uquubati jechuudha. Mallattoota jechuudha qixaaxawwanii hin gartani sa isin duuba ka beeytan hin taane aqliin qabdanii boo. Haayyee sa maaluma taatan isiniin kun yaa'ee. Haadhihi. Waqara xalaatu wa isa bilghiibatiin qaree jedhani isuma tana mee haa tanumaan haa dabarru haaya. Haadhihi. Isii tana mutawaatira tanaaf hin dabra jarri kun keessa yaada kennaan jiran yaa'i tanaaf hin deema duuba haadhihi. Haadhihi. Haayyee. Isiin kuni duuba isiin tuni jechuudha. Kuunoo isiin kuunoo inni sun isiin tuni yaa'i. Kuunoo isiin tuni duuba yaa'i akkanaa isaanin jedhama. Hogguu gara ibiddaa dhiyaatan kana. Jahannam. Jahannam jedhamti ka jahannam jedhamu hunoo jahannamiyyaa. Allatii. Allatii jahannamiin sunu duuba. Kuntum isin kani taatan sani duuba Tuucaduuna. ka baylama godhamtan ka taatan sani addunyaa keessatti jechuudha arrabawwan jechuudha ergoole irratti yaa'ee Islawhaa. yeroo eenyumaa jedhaani maleekota jamoo kaaliqumaa jayaa'ee. Maleekota warri jedhus jira. Haa. Islawhaa. Khaaliqas warri jedhu jira. Isloohaa. Islawhaa. Isii seenaa duuba. Al-yawma. Isii seenaa jechuudha takka isitti waadamaa duuba. Al-yawma. Al-yawma. Har'aan tanaan keessatti isii seena takka itti waadamaa duuba. Bimaa kuntum takfuruun. Sababaa ta'uu keessaniif jecha duuba kan kafartan takkaa'uu sababaa waan taataniif jecha kan kafartan yaa'ii. Al-yawma. Akkasani duuba yaa'ii. Hayyee addunyaa keessa kafartaniiti sheexana qaalii gootanii waan oosaana taabottan gabbartanii waazal amru tankiir wa ihaanatin jedhani ba. Haaya ajaja kana ittiin dalagaa way jettaati. Silaaf gudduunuu sirraa argama. Zuq innaka antal aziizul kariimu yaayi ka jennuun sanii duuba yaayi xinneessuuf akkana jedhaniin yaayi. Al-yawma. Haayya xiqqaadha dubbii yaayi. Al-yawma har'aan tanaan keessatti duuba. Nakhtimu calaa afwaahihim. Nuti duuba ni cufna duuba. Calaa afwaahihim. Afaanawwan isaan irratti cufna yaayi. Yukhtamu kan jedhus nima jira yaayi. Isuma tana dursina yaayi. Nuti ni dursi nuti gartee ni cufna afaanawwan isaan irratti cufna yaayi. Kana ni daboolla daboollu malee hin taatu yaayi. Watukallimunaa. Inumaa dubbiin jabaannaan aaya ni inkaaraniyu jedhani. Aaya suura Araaf keessatti wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiina jenne maa amilnaa min su'inis ni jira bakka bira nuti wama ta'an hin qabnuu moo nuti warra toohidaatii moo haaya Dubbiin duuba jechuudha akkana yaa'ee afaan kanaan falma jechuuf deema. Aayyee fakazzabnaa wa qunnaa maa nazzala Allah min shay'in yaa'e jedha kunis yaa'e watukallimunaa. Watukallimunaa. Aayyee nu dubbifte duuba. Aydiihim. Harkawwan isaaniitu nu dubbisa. Wanta akkaan haasaween itu haasawa yaa'e. Watashhadu arjuluhum. Hayyee. Watashhadu duuba ragaadha baati duuba. Arjuluhum. Arjuluhum jechuudha miilan isaaniitis ragaadha baati yaa'ee. Bimaa kaanuu yaksibuun. Waa kana bichaa miti jennee bakka biratti ragaa meeqa goona? Ragaa abbaa alangaa meeqa? Abbaa alangaatii miti. Rabbiiti. Akkasan. Haaya. Xalaat ibn Musarrifin walitukallimunaa walitukallimanaa walitashahada jechuu jira garuu qaraatii kana hin fudhannu. Akkasani dubbiin jeeyyaayee akkanaa dubbiin kakkanaati yaayee. Ammas maaltu jira? Ijawwan isaaniitu jira. Haaya hogguu kana meeqa ta'e? Jaha ta'e. Gurreen gurrawwan isaaniiti yaa'e dhagaawwan saddeet hin taane. Corawwan isaanii guutumatti ka'ee dubbata yaa'e sagal ta'e. Haayee wajuluudum jechuudha dubbiin akkatti deema yaa'e. Dubbiin takkanaati yaa'e. Haya. Bimaa kaanuu yaksibuuna. Waan isaan ka dalagan taani yaa'e. Walaw nashaa'u. Walaw nashaa'u. Jara namee dubbiin haa isinii galu. Dubbiin waa isiniin galle fakkaatti. Walaw nashaa'u nuti oduu feene yaa'e. Laxamasnaa. Maal oduu feene egaa? Axxamsa alaa ayunihim jenna. Sila xammasuu oduu feene ayuna isaanii irratti. Laxamasnaa goona. Ni baysina yaa'e. Alaa a'yunihim. Ijjeen isaan irratti ni baysina jechuun kun alaan zaa'iduma tokkidiyyaadha. Ijjeen isaanii nuti ni baysina yaa'e. Fastabaqu siraaxa. Gaariidha oduma ishee hanga dariyyaan tun nurraa dabarte silaan akkana goona yaa'e akka kana qara. Amma ijji silaan baqeessaa qabdi achi keessa killee jirti asiin gartee mire. Haaya. Walau shaa Allahu lazahaba bisam'i wa absaarim jenne baqaraa keessatti akkas goone. Tuni amma kuxuuxatan akkana godhaati sun ammoo ijumaa fi wannumaa dhagaa kana dileet godhaadha. Akkasani duuba maaltu jira duuba achi boodan. Fastabaqu siraaxa. Latamasna irratti haxxafe fastabaquu duuba jechuudha wal doggomani aseenuu hatta walitti tokkiiti goonee wali doggoman yaa'ee. As-siraaxa. Karatti wal doggoman duuba karatti wal doggoman duuba karatti wal doggoman karatti wal doggoman yaa'ee karatti wal doggoman jennaan deemname. Karaa osoo hin jennetti mee karumatti wal doggoman gara karaa kana gaayi. Akkam ta'u? Kadiroo jedhanii moo? Akkasani karaan kun karaa kamire? Karaa zaahiraa kana? Eh? Haaya ammoo karaa gartanii ammaan tana diin kana. Maal wal doggomti ree tun karaa diinitti? Hayyee fa'annaa yubsiruun kama zaahiraa kana godha. Fa'annaa yubsiruuna jeeyyaa eessarraa argan eessarraa argan yaay. Hayyee famin eyna jechuudha yubsiruuna mee eessarraa argan. Naa himaa mee isinummaan duuba takkaa'uu akkamitti argan akkamitti argan karaa ijji ni duudde waan taateef yaay. Homaan jiranii yaa Rabbii koo yaay. Haya. ولو نشاء. Waloo nashaa'u odoo feene ammas nuti yaa'e maskahum jenna. Isaan kana masakuu odoo feene Rabbi ta'alaamatti lamasaknaahum. لمسخناهم. Nuti duuba jechuun bakka lamatti malee mafuudha isaa ni ajjeesan jedhanii quraana kana keessatti. Haay kalaama arabaa keessattuu hedduun dubbatamu jee muuniin seena jira. Lamasaknaahum jechuun nuti duuba isaan garagalchina yaa'e. على مكانتهم. Hayyee bakkuma isaan tattaa'anitti yaa'ee. Ala makaana akkana goona. Bakkuma isaan tattaa'anitti yaa'ee isaan garagalchina yaa'ee. Bakkuma isaan tattaa'anitti yaa'ee. Hayyee amman dura karaa fi mijjee dhagooni. Hayyee bakkuma ilma zaayirumarra dhufa kun. Bakkuma isaan tattaa'anitti yaa'ee. Kaan dhagaa goona duuba. Kan jamaadaa adda addaa goona duuba. Kan beeyladaadha goona duuba. Silaan duuba maashiyaan keenya odoo dabarte. Wayi nama dadhabne wayi dadhabne akkasitti dhiibnaa yaa'ee. فما استطاعوا. Isaan waan dandayani taate bisinatti tokkiidha goote. Isaan waan dandayan duuba yaa'ee. مضيا. Mudiyyan nu duraa dabrullee waan dandayan duuba. ولا يرجعون. Ibduuballee ibduubas deebi'uu hin danda'ayyaa ibduubas boodas deebi'uu waan danda'ayyaa dubbiin kana. Nu duraa dabruus hin danda'an fuulduratti fiiganii jechuudha. Haaya if duuba deebi'uu hoo hin dandayani. Haaya waan goone gooneemi nuti. Dhuguma dubbiin yaa'ii kana goone yaa'ii. Haaya warri garii immoo alama kanatti infiraaduma qara'aa jira makaanaatiin kan ji'us jira ja'aa jiranii. Haaya mudiyyanii kana madiyyanii kan ji'u jira midiyyan kan ji'u jira. Haaya akkasanii kama duraa sanirraan sosso'anii bahe isuma sanii naa bahe haa. ومن نعمره. ومن نعمره jeeyaay namni duuba jechuudha umrii isa dheeressine yaay. ننكسه. Nunakkishu hayyee gadi cabsina gadi cabsina gadi cabsina isa san gadi cabsina yaay. في الخلق. Uumaa keessatti isa san gadi cabsina yaay. Uumaa keessatti isa san gadi cabsina yaay. أفلا Akkasii. يعقلون. Gaariidha. Akkasanii qaraatiin nunkisuu ta jettus ni jira jedhe. Ta takfiifaa sun. Tun amma tadiifa. Nunakkisu. Nuti duuba isa san gadi cabsina yaayi. Nama umrii isaa nama umrii dheeressine isa san gadi cabsine jechuun uumaa keessatti gadi cabsine jechuudha. Akkana jechuun ni goollisina. Gareeti waguddaa. Tokko gaaf tokko darasaan biyya gadii kanatti dhufanii salaatatti deema duuba ishaa'ii kana. Asii jaartiin ture mataan isaa kun afaaniin bakka jilbaa kanatti akkanumatti deema oguu deema. Barga cabsee ilmaa hurreessuuf deeman si'a. Akkasitti deema ijoollee darasaan biraa ara dhuftee asitti wanni jette. Abo abo ammas waraabessa horiisa bineensatu nama masiidaa kana nyaatuu deema jedhani. Ajaa'iba rabbi. Dubbiin akkanaati duuba yaa'ee akkanumatti egaa taa'uwee taati. ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور. لكي لا يعلم من بديل من شيئا ثم رددناه أسفل سافلين. هيا. أفلا يعقلون. Sadhiiroo isaan hin beekanii duuba, sadhiiroo isaan kun hin beekanii yaa'ee. Warri garii naafi fa'aatu kixaabatti afalaa taaqiluunaa godhe jee. Sadhiiroo isaan hin beekanii yaa'ee. Haa eenyu baana kuffaarri makkaa kunis hin beekuni. Sadhiiroo isaan hin beekanii yaa'ee. Maaluma ta'an dhiiroo jechuudha. Rakkoommaan jirtu maaluma yaa'ee. Jallinaas akkas godha yaa'ee. Haa. وما علمناه. Maaltu jira? Qur'aanni kun kuffaarri makkaa malee shi'iriifaa jedhaniini. Muhammad shaa'ira jedhaniini ammas qur'aanni shi'irii yogguu ta'e takkaa kaahina jenne. Bal huwa kaahinun huwa shaa'irun jedhaniiti. Bal iftaraahu jedhanii akkasitti wanti waa dubbii laafuu miti. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasan haa. وما علمناه. Bakka tana deebisaa godhaa jira. Wamaa callamnaahu nabi Muhammadi Muhammadi nuti waan barsiifne duuba. الشعر. Nabi Muhammadi nuti waa isan barsiifne waa isan barsiifne waa isan barsiifne ashiira ashiirii waa isan barsiifne wallee waa isan barsiifne yaayi. Hosaana 18 fi jechuudha 19 ka jennu san isan barsiifne wanni akkasiin jirtu yaa'ee quraanni shiirii miti yaa'ee. Nabi Muhammad isoo shaa'iree miti quraanni yoo shiirii miti akka kana dubbiin yaa'ee. وما. أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب هل أنت إلا اسم دميت وفي سبيل الله ما لقيت. هايا هايا ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك بالأخبار ما لم تزودي رسول والقبط سنتنا أكسني أتجرنا بونب العبيد بين عيينة والأقرعين كفى الشيب والإسلام للمرء ناهيا دبين ككناتي akkasani qur'aanni silaan amma hogguu zaahiraan laalu ka ozaana irra deemu numa jira ozaana irratti jiru numa jira jenne lan tanaalu sanoo faayilaatun irratti deema jenne lan tanaalu birra hatta kanaa mire inuma dhiichisa warra Oromoo kana fakkaata bolee qayroo lan tanaalu hayyee faayilaatun bolee qayroo bolee qayroo bolee qayroo wanni nama nyaata jedha. Raasayyoon raasayyoon nama nyaata nama nyaata nama nyaata qeerroon gaafa sanis bineensa eeggadhu jeen isa qeerransa kana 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 baajin warra baajin hojii warra baajin hojii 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 bira dargee marii ho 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 dubbiin dubbii ajaa'iba akkasani. Maaltu qur'aantichi wanti buufameef wanta amma asitti jedhan kanaafi mire odoo gaaxamelleedha edaa wanti takka shirii godhu nama lamalu biniyyaati jenne kana jaa jiran jedhu sun haaya shiirummaa way hamilee buuse khaalid kasa jira lan tanal birra hatta tunfiqu wajifaanin kaljawaabi waquduurin raasiyaatin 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 haaya buni yeroo jaa jiran. Akkasitti shiirummaan hamile nama lamalu biniyyaatiimi akkasani kan gales bifa saniin irraa deebifna nabi Muhammad irraayis isan barsiisini malee hogguu garii afaaninuma baati. Wamaa yanbagii lahu. وما ينبغي له. Waa isaaf hin fakkaatu duuba nabi Muhammadiif waan fakkaatu yaayi shiirummaan tunuu isaaf waan fakkaatu yaayi waa isaaf hin fakkaatu waa isaaf hin fakkaatu yaayi. Haya eenyu goona nabi Muhammad ma goona moo qur'aanuma kanaaf waan fakkaatu jedhe warri garii qur'aana deebina jaaza qur'aana kanaaf shirii ta'u waa isaaf hin fakkaatu nabi Muhammad waan fakkaatu shiriin sun hin masyaayi hin ta'u hin ta'u hin ta'u yaayi in huwa. إن هو. Hin taane duuba Qur'aanni duuba. Illaa zikraa gorsa malee waan taane. Qur'aana haqaa baaxila addaan baasaa ta'e malee waan taane. Min abaan almutaaddi hogguu goone gorsa malee waan taane jechuudha. Illaa zikrun min al-azkaar wa maw'izatun min al-mawaa'izi malee hin taane. Wa qur'aanun mubiinin ammas yaa'i. Qur'aana haqaa baaxila addaan baasaa ta'e malee waan taane kutubun min kutubillaahi. Assamaawiyyati sani mushtamiluun ala al-ahkaami shar'iyyaa. Bareeda haa. Maaliif jecha Qur'aantichi buufame yoo jette yaa'ee. Liyunzira Qur'aantichi akka dinniinuuf jecha duuba. Idaan nabiyyi bichaa miti inni numa dinniina. Haayye idaan Rabbi bichaa miti bareedaa inninis numa dinniina. Liyunzira akka dinniinuuf jecha man kaana hayyan. Nama jiraate akka dinniinuuf jecha yaa'ee. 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 Qur'aantichi takkaa hoo ergaa Nabi Muhammad nama jiraate akka dinniinuuf jecha goona. Akkana jechuun nama qalbiin isaa sahiiha kan haqatti qeebalu duuba kan baaxila jibbu duuba yaa'i akkasii akka dinniinuuf jecha yaa'i. Ammas maaliree? Aayya Qur'aana goonuu Nabi Muhammad goonus ammas dabalanni maali? Wayahiqqa alqawlu jennaani hayyee jechi azaabaa akka sabatuuf yaa'ee yuhiqqa alhaqa wabxila albaaxila jedhe suuraa Anfaal keessa hayyee wayuhiqqa alhaqa jennaani akka duuba jechuun jechi azaabaa hayyee sabatuudhaaf jecha yaa'ee alal kaafiriina kaafirtoota irratti akka ragga'uuf jecha yaa'ee. Warreen duuba kufrumma irratti didanii irratti du'anii iimaana Allaa fi ergatti amanurraa warreen didan san irratti yaa'ee. Awalam yaraw. Akkasan yaa'ee. Duuba ammaan tana dubbiin kakkanaati yaa'ee. Akkasan namuu badhinaani seenee akkuma seenutti sossoosaa jirani je'aa jira gaa aalamni namaa guutuuti. Haaya tafsiirri gara 100 dhufaa biyya irra kaame kun takka dhageesse. Ana biraa 60 jira takka dhageesse. Sossoosaa jira dhiirti. Jala bu'aa jiran kalaama khaaliqaa tafsiira lamaaniin yaa'i. Awalam yaraw. Awalam yaroo san beeyne duuba. Hayyee wa'iida kuffaaratu dhufe amma gaa. San beeynee, san beeynee, san beeynee jarattiin annaa khalaqnaa nuti ni uumne hin beeyne. Isaanif ni uumne hin beeyne yaa'ee. Wa'aayyee eeydiya. Waan harkawwan teenya dalaydeerra waan duuba harkawwan teenya isa dalaydeerra. Waan harkawwan teenya isa dalaydeerra isaanif ni uumne hin beeyne yaay hamzaan istifhaama inkaara ka taajiba haala isaanirraa ka jaanjana dubbiin ka akkanaati jee yaay gadi lallaalanii hin beeyne nuti duuba isaanif uumne waan harkawwan teenya isa dalaydeerraa jechuun mimmaa amilat eeydiinaa. Lahumii goona waan harkawwan teenya isa dalayderraa isaanif yaa'ee. An'aaman. Aayya khalaqnaa lahum isaanif jecha ni uumnee kana waan harkawwan teenya dalayderraa isaanif jecha ni uumne hin beeyne yaa'i. Ifiifi miti isaanif jecha uumne tana hin beeyne waan harkawwan teenya isa dalayderraa yaa'ee. Wasul aayidi. Mimmaa amilatuu goona gaa. Akkatti seennee baana. Maal mee isaanii uumne waan harkawwan teenya dalayde irraa harkawwan kaaliqaa lama moo tokko jenne? Sadii moo hedduu jenne? Lamuma murteessine? Aayatan yaliiqu billahi subhaanahu wa ta'aalaa sanna. An'aaman. An'aaman. Akkami goota qajamii fi qatatniyaa jenneeti seennee hedduu haasaa turre. An'aaman beeyladawwan isaanii fi uumne waan harkawwan teenya dalaydee irraa isaanii fi uumne hin beekne an'aaman beeyladawwan. Fahum. Anaama saddeettan ka jennu sani akkami saddeeqata kan jedhu anaamii garaateeti jirta. Fahum. Fahum isaan suni duuba. Lahaa maaliku. Lahaa isiisani duuba. Maaliku. Maalikuuna jechuudha. Kani mallakani kani mallakani kani mallakani kani mallakani. Haya. Wadhallalnaahaa. Hayyee isaan duuba jechuudha kani mallakan yaa'i milkii isaaniiti handhuuraatiyya jedhan duuba. Namu qabeenya adda addaan qabaa mire dubbiin takkasiiti yaa'i. Wadhallalnaahaa. Ni mallakan ni mallakan yaa'i isaan duuba kani mallakan yaa'i wadhallalnaa wadhallalnaahaa. Wadhallalnaahaa. Isiisan ni laaffifne duuba. Lahum. Isaanii bilaaffifne anaama san isaanii bilaaffifne duuba. Anaama san isaanii bilaaffifne isaanii bilaaffifne yaa'i. Ajaa'ibuma bara. Isaanii bilaaffifne anaama sanii duuba. Hormama guddaa tokko ijoolleen takka qabattee deemteeti bakka takkatti hiitee waa jala buufti gaa'i. Hormummaa gaalaa guddaa kana duuba fi'atanii duuba yaa'i. Ijoollummaan tokko jechuudha. Afaanuma qabeekkatti dura deema yaa'i. Ajaa'ibaati bara. Faminhaa. Hogguu qalatuu fedhanis kanuma qalatan duuba akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'i. Faminhaa. Faminhaa jechuudha jeyi yaa'i. Tabeetiyyaa sani gariin isiidha duuba. Rukuubuhum. Ra'anas banaa godhi jabaadhu jabaadhu jabaatan malee hin taatu. Arabiyyaa isaa gadi lakkisi yaa'i. Rukuubuhum. Hayyee gariin isaanii gariin isiidha duuba rakuubuun yaabbatamaa isaaniiti yaa'ee. Waminhaa. Akkasani barraa keessatti yaabbatan baharii keessatti jechuun safiinaadha jenneeti keenya. Hayyee rakuubuun ba'uudhii duuba yaa'i manama fuudhii taayaa'i yaabbatamaa isaaniiti yaa'i. Qaraatiin garii rukuubuhum jettee masdaratti tafidduun nima jirti jaa. Aishaan fan rakuubatuhum jetti jedhani. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Waminhaa. Waminhaa garii siidha duuba. Ya'kuluun. Ni nyaatanii garii siidha ni nyaatanii yaa'i. Qalataniiti nyaatan foonii siidha yaa'i. Ni niima akkanaatitti qananiifne kana duuba akkuma na gabbaraniifi akkatitti qananiisa malee akkana shakkaraniifi malee yeroo maalumaafi duuba yaa'i isaanis kan hin argamsiise gabbarumaafi maalumaa duuba dubbiin tuni duuba yaa'i walahum Walahum. isaaniif jira Fiihaa. an'aama keessatti isaaniif jira duuba. Manaafi'u. Hayyee jammuu manfaatiin faayidolee hedduutu isaaniif jira. Amma maal dubbateen? Yaabbatuuf nyaatu dubbatee mire kana kan ta'in jechuudha. Haaya faayidolee hedduutu isaaniif jira. Kanaaf min aswaafiyaa wa ubaariyaa wa ashaariyaa asaasan wa mataan ilaahiin jira yaa'i. Kana malee looyyoo taate duuba ittiin qotatuutu jira yaa'i. Kana malee gaala baayoo taate duuba akkasanii irratti fe'atuutu jira yaa'i. Kana malee inumaa jennaani akkasanii waan dibataniitu jira yaa'i. Maali wanni magaalaa bitatan tan? Guddaan sun maali? Akkasanii waan dibataniitu jira coomni siidhaa yaa'i. Qalloo siidhaanii hafatan duuba yeroo maaluma jaratti maaluma taate yaa'i. Galata Khaaliqa ifii hin beekne. Wamashaaribu. Wamashaaribu. Wamashaaribu jechuudha ammallee waan dhuganiitu isaaniif jira yaa'i. Annawwan baadhaa. Afalaa yashkuruuna. Saamee isaan shukriin godhanii yaa'i. Yeroo kamittiin galata isaan biraa dhabe kanan hawwan tanarratti. Na tokkichoomsanii gabbaraan kophaa na baasanii akkatti maalumaaf anan gabbarre afalaa akuun abdan shakuuran jee shukriin kati beektu bichaa migaa'e. Daandii sadiin seenama jennee jirra haa amanticha. Wattakhazuu ni godhatan yaa'ee Allah asitti ni godhatan duuba Allah asitti godhatan takka quddaam Allaatti ni godhatan yaa'ee. Aalihatan jammu ilaahin ka jennu qaala rabbawwan biroo hedduudha godhatanii asnaamontii fi waan adda addaa yaa'e akkatti itti caffaran duuba yaa'e ka gabbaran duuba kan ammallee dandeettii waan takka hin qabne ta faayidaa waan takka gartee hin argamsiifne haayee ka gartanii faayidaan isiidha ammas gabbara sanii irratti hin deebine laal. Haayee maaliif godhatame? Waan godhataniif lafa kaayefi ni himutti jiraaba. Himutti jiraaba ni beeka. Waan ni godhataniif la'allahum yunsaruun. Isaan sun duuba jennaaniin akka dhoorgamaniif jecha yaa'i jahannam irraa akka dhoorgamaniif jecha rakkoo takka irraa akka dhoorgamaniif jecha saniif jecha duuba godhatan yaa'i. Duuba maaltu jira? Hin dandayan duuba. Isaan dhoorguu waan dandayan duuba. Wahum duuba isaan duuba. Hayyee. Wahum duuba isaanii aaliyaan suni. Wahum duuba aaliyaan suni yaa'ee. Lahum duuba jechuudha kaafirtootaaf duuba. Jundun duuba gargaarsaadha ashkara yaa'ii. Ashkara ashkara gargaarsa yaa'ii. Akkas goota taraa takka si jijjiiruu taraa takka ammas. Wahum jechuun mushriktoonni duuba. Lahum aliyaa saniif duuba. Gargaarsa duuba askariidha yaa'ii. Irrumaa namaa eeydi duuba. Waan kanaaf irraa nama eeganii yaa'ii. Rabbummaan eegan duuba rabbumaa eegan kun. Sababa jechuudha. Ha fuudhanii deemanii kun ha irraa nama eeganii namni gizee sanii seenee ziqiyaa fi meeta irraa baafate haaya dirratti darbee gaaf tokko asuma gaaf tokko fuudhanii maal ijaan likkatti waa fuudhu kanattu haaya maaltu waa ta'e jennaan wanti ta'e wanti ta'e wanti ta'e. Maali duuba kana janaazan harkisan yaa'i mudaruuna bidamuudha azaaba isaanii wajjin yaa'i. Si yaachisi yaa Muhammadu duuba jechummaan isaanii si yaachisin ani siif hin dhaamaa. La'allaka baaqi'un nafsaka jedha yaa'i si qabna si malee hin qabnu duuba siitu jira rasuultichi aalimtichi siitu jira yaa'i hawaasa kana siitu qabatee deema duuba akkasii jabaadhu jabaadhu onneen si gara garte aarte akka malee narraan ta'ini duuba si yaachisini jechi isaani si yaachisini. Maal jenne ree mun tana saahirillee jedhaniini shaa'irillee jedhaniini balbii jinnatu majnuunillee jedhaniini waan adda addaa jedhaniini haaya kijiba uume takkaa'u jedhaniini akkasani si yaachisin jechi isaanii kana nassaramte akka malee narraan ta'ini onnee narraan citini nama biraan qabu ani khataman nabiyyiina yaa Muhammad watii. Innaa naclamu nuti ni beeyna waan isaan dhoysan isinuma beeyna duuba waan isaan mul'isan isinuma beeyna yaa'i fi quwwati ta'liilii jenna wanni gartee falaa yahzunka jennee nahii sirra kennineef nutuu ni beeynaa miire waan isaan dhoysan waan isaan mul'isan beeyna. Wanni takka nurratti hin dhukattu, ta onneetis moo, ta sirriitis moo, ta mudhisanis moo, wahayyumaa'u moo, hin dhiifnuumii, booda ni qixaadhnaamii? Kanaa jecha maal goota akkana taatare? Awalam yara linsaanu sa ilmi namaa hin beeyne sa ilmi namaa hin beeyne yaa'i. Ilmi namaa kan adii tana hadiyya goota. Akkanaa kun nama kaafiraati malee keenya keessa seena. Akkasanii isa ilmi namaa hin beekne yaa'ee. Annaa khalaqnaahu. Akkasani walaa jali taqsiir bi insaani mu'ayyanin. Kamaa qila innu Abdullah ibn Ubayyin ka jedhan garte. Takka Umayya ibn Khalaf ka jedhan. Wa As ibn Waa'il kan jedhan. Haaya kanaa wanni nama gahe hin jiru jedhan. Isa ilmi namaa hin beekne, isa ilmi namaa hin beekne yaa'ee. Jinsummaan ilma namaa hin beekne yaa'ee. Annaa khalaqnaahu. Kama kaafira ta'e hogguun keessatti gadi ilaale bareeche. Annaa khalaqnaahu nuti isani uumne hin beeyne. Min nuxfatin. Kuni keessa seenan ma jedhani. Warri gari gariitu ka tartiiba hin qabne jiraami keenyumaan keessa. Nuti isani uumne hin beeyne. Dhiiroo wannummaan uumne kun dhugaa teennaa ka jedhu fa'aa jira. Kun isaa keessa seene. Isa ilmi namaa hin beekne jinsiin ilma namaa takkaa waa biyyaa goone isa ilmi namaa kan kaafira ta'e hin beekne nuti isa uumne hin beekne min nutfatin Min nuxfatin. mani jirraa isa uumne hin beekne duuba. Fa'idaa huwa. Awalaa yaskuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay'aa jennee Maryam irra dabarsine 67. Haaya jinsii ka ji'u kanaan heddu linuzuuli taata jinsi insaani dukhul awwalii jennuma seena wa yadkhulu man kaana sababan namni sunis ni seena maquma jinsii kanaani dubbatee yaada jedhamu isa as jala jiru san kaafira sanis jedhan jedha. Haaya. Min nutfatin mani jirraa yaa'i bishaan xiqqichaa ka jennee haasofnu sanirraa yaa'i. Fa'idaa huwa. Hogguma san inni suni duuba. Khasiimun mubiin. Khasiimun mubiinun jechuudha baala gaaraa zaahiraati yaa'i. Baala gaaraa zaahiraati yaa'i. Wadaraba lanaa. Akkasani duuba. Alam yara al-insaanu annaa khalaqnaahu min ad'afi al-ashyaa'i fafaja'a khusuumatanaa fii amrin qad qaamat fii alayhi hujajullaahi wa baraahinuhu ka ja'an kana achumarratti axxafee ja'aa jira bar haazihil jumla ma'xuufatun al jumlatil manfiyyati qablahaa daakhilatun ma'a fii hayyizi inkaari al-mafhuum min al-istifhaami ja'aa jira. Akkasii kana hin beekne fayzaa wagguma san inni tuni khasiimun mubiin balagaa razaahiraa ta'uu If hin beeyne yaa'ee. وضربنا وضرب لنا وضرب لنا جي معطوفة على الجملة المنفية داخلة فيها جزء إنكار المفهوم من الاستفهام فهي كتكميل للتعجيب من حال الإنسان وبيان جانب الحقائق وإهمال التفكر في نفسه فضلا عن التفكر في سائر مخلوقات الله. ويجوز أن تكون جملة وإذا وخصيم معطوفة على خلقنا وهذه معطوفة عليها تولي النمو قال أريد في شأننا قصة أورد في شأننا قصة غريبة كالمثل وإنكاره إحياء للإذام خنا ونسي خلقه خنا وهذه الجملة معطوفة على درب خنا وفي ما لنفس على حال تدبير قادر. هايا وضرب لنا مثلا. وضرب لنا مثلا. وضرب لنا نوفي godhe duuba. مثلا. Mammaasa nu godhe wasfii ajaa'ibaa kan akka mammaasa gariibummaa keessatti isa sanii nu godhe jechuudha jeeyya. Lalmasalul ma'ruufu istiyaaraa sanii miti majaazii sanii miti. ونسي Nata istiyaarata murakkabu kajaan sanii miti. Hayyee ma'anaa gartee ja'alaa godhaa jirra. Hayyee nuufi godhe jechuun wasii ajaa'ibaati mammaasa nu godhe duuba wanasiyaa. ونسي خلقه. Wanasiya ni irraanfate duuba. خلقه. Uumaa ta ganamaati irraanfate goote awwala marraa jedhan gugari. Uumaa ta ganama sani irraanfate Oromoon ganama jetti. Ta duraa san irraanfate ta yeroo dabarte san irraanfate yaa'ee. قال. Kana bar wanni masalli kun. Qaala ni jedhe namichi bitinaadha. من يحيي العظام. Man yuhyi al-idhaama jeeyyaa eenyumaatu jechuun jiraachisa. Alizaama jechuun jammu asliin ka jennu kana alillee qabaate istigraaqa qaba. Lafawwan eenyumaatu jiraachisa. وهي رميم. Wahiya alaysiin suni duuba. رميم. Ramiimuun bututtuu taateen alaysiin bututtuu taateni dhumtuu taateen daqiiqii taateen yaa'ee. قل. Akkasani ta dhumte tana garte. Ta bututtuu taatee gartee dhumte tana garte. Eenyumaa jiraachisa zanabii sanirraa eenyumaa jiraachisuu dandayaadha. Hayyee akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. ها يقال إن فعل معناه فعل مفعول ويستوي في المذكر والمؤنث كبقي في جري والصبر. ها يا مي محمد نران ديبتو في قل. Dubbiin nu laalteetii nurraa deebisi gaa. Haya wahinetti godhire haasittiin godhaa qul jeewuno qul. قل. Jedhee duuba Muhammadoo kiyya jedhe yaa'ee. يحييها. Bakkaan dhabdanii eenyumaa jiraachiseetanii bakkaan dhabdanii qul jii yuhyiihaa isiisan ni jiraachisa. الذي أنشأها. Alladii isa saniitu jiraachisa duuba. أنشأها. Ta'ziima godhaate jira duuba yaa'i. Isa sanii isa guddaa saniitu jiraachisa yaa'i. Ansha'ahaa isiisan kan uume yaa'i. أول مرة. Taraa duraa ka isii uume saniitu jiraachisa yaa'i. Min ghayri shay'in waan takka kan hin ta'ini dhabamarraa ka argamsiise saniitu jiraachisa. ومن قدر على النشاة الأولى قدر على النشاة الثانية أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Yoo duraan beekuu baadhee taraa takka uume bareemisa waa xiqqoo ajba zanabiitu jiraa mire odo sunuun jiraannillee duraan uumaa turee mire haa baree'uu bara odo duraan beekuu baadhillee saba maal taatanii dhamaatanii. Aboo wallaahi rabbii kiyya. Hayyee lafuma darbite kana taanan wahuwa. وهو. Hayyee fabuutaa malee homaan jiran wahuwa inni duuba. بكل خلق. Cufa gartanii uumatu duuba. عليم. Hayyee kabeekaa ta'e saniitu jiraachisaay cufa uumaadha kabeekaa ta'e san garte وبكل خلق عليم وهو عليم بكل خلق niisan isa saniitu jiraachisa duuba. Tanaaf lafa dhabdanii duuba yaa'i لا يخفى عليه خافية ولا يخرج عن علم خارج هيا كائنا ما كان ياي. وقد استدل أبو حنيفة وبعض أصحاب الشافعي بهذه الآية على أن الإزامة مما تحل الحياة على الشافعي لا تحل الحياة، وأن المراد بقول من يحيي العظام من يحيي أصحاب العظام على تقدير مضاف محذوف، ورد بأن هذا التقدير خلاف الظاهر جاني شافعي بطلق قراني جرانيكا هاي محدثني خفيكا ما قد الله لفرة قال قبا akkasani dubbiin. الذي جعل لكم. Jiruuni qeebalti ifaa bilisatti himaa jiraa bire alladii allaan sunu duuba. جعل لكم. جعل لكم ka isinii godhe yaayi. من الشجر. من الشجر الأخضر. من الشجر الأخضر. Muka gurraacharraa ka isinii godhe sani yaayi. نارا. Mee duuba muka gurraacharraa ka isinii godhe هذا رجوع منه سبحانه وتعالى إلى تقرير ما تقدم من دفع استبعاد كجوء خنا فنبه سبحانه على وحدانيته ودل على قدرته على إحياء الموات بما يشاهدون من إخراج النار المحرقة من العود الندي الرطب، وذلك أن الشجرة المعروفة هايا قاردة بالمقرتين مرخي هايا دوبا والشجر المعروف هو بالأفار جنم أفار وأفاري أفار فينا بالأفار نوت إذا قطع منه ودان وضرب أحدهما على الآخر انقضت النار جتشود جياي وهما الأخضران قيل المرق والذكر خرمايسات والأفار والأنثى رياي ويسمى الأول هايا أول يا ماما أفاري خانا قاري الزند يا ماما زندين كن كان وهو الأعلى خانا والثاني الأمو الزندا جنين زندان جتشو والأسفل خانا مرخي خانا وقال يجو الأخضر ولم يقل خضراء جن اعتبارا باللفظ خانا يقول الخضر اعتبارا بالمعنى. وقد تقرر أنه يجوز تذكير اسم الجنس وتأنيسه كما في قول نخل مقعرين في نخل خاوية خخجان فبنو تميم ونيد يذكرون والولجاز يؤنسون إلا نادرا akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Wayin himu himire. Zandiin al-a'laadha. Haa zandatiin al-asfaliidha. Haaya inni kun jechuun murqiin al-zakariidha. Affaar al-unsaadha. Kan duraa garte afaar. Afaarin duraa sun amma azanduudha. Ka gubbarraati. Saariin ammoo jechuudha gaa mukni tokkuma ta'eetuma bar azandatuudha. Asfaliidha. Haaya ati warra baddaati. Warri baddaa waan beeku qaayidaa isaa warra gammoojjii waa beeka. Laala akki goota. Ban nuti gaafa waa horii tissinu hedduun tissinee hoo akkuma sanitti ibidda kana mukumarraa baafna takka dhageessee. Mukarraa baafneeti kanniisa ulannaa ba. Takka dhageessee. Haaya waan kana tuqee ba. Kan amma biyya teenyatti nuti goggogarraa baafna. Haaya muka lamaan kana amma murkii fi jechuudha afaar jedhamu kana inni kun kormaa fi dhalaadha. Tokko jala keesseetuma tokko gubbarra keessee zandiin kana zandatiin ta jalaa sanii akkanuma goote ibiddi dhabu. Taphi nama ibidda waan kanarraa baasu rabbii kana isaa eenyuun eenyutu lafawwan jiraachisa jedhan isa wanti fayyaa qabdi. Ati jalaa godhi laala alaalatti dhiyeesse ta'u. Haya jidduu irratti hin daakanii. الذي سسن جعل لكم سيسني قريساني مخاتي الأخضر مقريس الرا جتشون قراتشرا جيلا جتشو كان جتشوني ناراني غيب الديسني قريساني. فإذا أنتم Hayyee akkasani duuba afaari gubbaa keesse haaya murkiyoo jala keesse akkasitti hogguu irbite dhab jeetuma ibiddi irraa bu'aa baata jiidhaa kanarra ka goggogaan ta'e nuti goggoga irraa baafnan siin jee goggoga irraa baafnuun hin beekaa bara maqaa tokko tokkotti hin beeka ati waa biyyumaa beeytaa. Wal unnaabuun ammoo laa naara fi muka unnaab jedhamu immoo ibiddi keessa hin jirre. Haa. Gaariidha. فإذا أنتم Akkasani jeeyyaayee gaariidha. Duuba faayizaa antum hogguma san isin duuba hogguma san isin yaa منه muka gartee gurraacha sanirraa duuba توقدون jarattee isin qabsiifatta yaa'ee. Akkasii muka gurraacha sanirraa qabsiifattan kun dandeettii guddaa qabaatu haaliqaati kenna duuba isa akkanaatu gabbaramaa malee inni waan takka hin dandeenye way maqluun akka namaa way gabbaramaa yaa'ee. Awaleessa أوليس santaanee duuba الذي inni duuba yaa'ee خلق السماوات samawwan uumee والأرض dachillee ka uumee بقادر dandayaan taane duuba dandayaan taane dandayaan taane yaa'ee. Hamzaan inkaa istifhaam inkaaraa goota. Axbii lil axbii waawatti lil axbii alaa muqaddarin kana zaa'irii goota. Ni seente baata wanti takka hin jirtu. على على Biqaadirin dandayaan taane maal irratti yaa'e? أن يخلق مثلهم Hayyee nama akka isaanii uumurratti nama akka isaanii uumurratti dandayaan taane duuba yaa'e. Nama akka isaanii uumurratti dandayaan taane yaa'e. Ta'e moo hin taane? Taheedha. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس جاء. Uuman namaa waan keessa jiruun qabuu jaaba. Gara ilaahiyyummaa arshii ilaaluudha. Akkasani duuba jee yaa'e. Biqaadirin jechuudha jee yaqdiru ta jettuun ni jira gariin qaraatiidha. Qaadirii kana dursine qaroo. Hayyee. أجاب سبحانه وتعالى أما أفاد الاستفهام من الإنكار تقريري سن الرمال خن دوبا هاي بلا جين بلا لك لك يا وهو وهو دوبا إني دوبا الخلاق العليم الخلاق جتشودا إسا دوبا أكان أوماتي ياي أكان كأوماتي أكان كأوماتي ياي دنديتي خيستي بانا isa akkaan uumaa ta'e duuba yaa'i bakka hallaaqii tana qaraatiin gadi haaliq jetti hallaaqii hana dursin ammoo isa akkaan uumaa ta'e hedduu uumaa ta'e yaa'i العليم. Halaalee isa hedduu beekaa teessanii beekumsa wayi beekuu laafutu beekaa duuba alaa akmali wajhin waa tammiyyaa. إنما آية ثم ذكر سبحانه ما يدل على كمال قدرته وتيسر المبدأ والإعادة عليه فقال ها. إنما أمره. إنما أمره جياي برامر نساء بالأمر نساي الأمر والشان خجن سني برامر والشان سني دوبا بردلقا نساء دوبا بالأمر والشان نساء. إذا أراد. غفر دوبا. شيئا. شيء تنقوم موجودا تيني سبو إرادا خالقا ترراتي وانت خالق نيغا أرقمسي سودان إرادا نساء ترراتي ني أرقمتي يقينا ميري ni jennaan jenne yogguu sanis akkasanii yogguu itti rarraate iza araada shay'an uumaa jechuudha shay'i tokko hogguu fedhe duuba haayye uumaa shay'i tokko hogguu fedhe bishaan min al-ashiyaa'i duuba yaa'i maaltu jira yaa'i ayyaquula bar amriin isaa duuba ayyaquula lahu isaan jechuudha waan saniin jechuudha shay'ii saniin jechuudha yaa'i argame jechuudha duuba. فيكون. Fa'aatti ilaalime ittisaaliyya akkas jennaa mi harfii meeqa isintu harfuma lama anuu doktanaan amma dalagi je'eenatti kenne bara waa dalagu hin dalagu waa dalagu hin dalagu guyyaa tokko biliyoona dalaguu hin dandaya akkasiitun tiyyamoo eenyumaaf hin kennu yaa'i kun argame jechuudha yaa'i. فسبحان. Fayakuunu. فيكون. Ittisaalumatti argama yaa'i أكاي كن جنة فيكون ملا وقدم تفسير هذا في سورة النحل وفي سورة البقرة خيزة لين دبر سيله فيكون نما أرقم جياي فيكون جيتي كسائن كسائن كتاب خبا قبا تكار جيسة وري قراتي لا خم خبا خبا أدان قبا تكار جيسة روامان أوفني تقل شني تكار جيسة guyyuma jummallee dhuftee laaltu isa bara kamatti waa bitullee baasana kun laalanii namni nama tumu hin jiru bara na tuman jettee deete maal jedha irraa tokko dhufee as taa'a waan ijoollee waan beekne sossoote saniif fidee ijoollee gungaafadhu qeeroon kun naaf hime abalu abaluutu waan akkanaa kana oofa jedhanii naa himanii taraa meeqaatam ilaa guyyaa 3 waan takka dubbataa ture. Wani haqa oloo kan muranii tokko tokkotti naa himanii jiran eegan irratti oofe booda ni jilbiifachiisa ammoo isa namoota akkasiisa ijoollee balleessa waan ta'eef. فسبحان. Dhandhachi waa xiqqoo choffoon balleessa jettee bara Oromoo. Haaya. Haaya. Fayakuunu jechuun ni argama ittisaalatti argama yaa. فسبحان. Waa'ee kisaayii teraan naqaa. Cufti isii kas hanga 14 shuzuuza torbanii wajjin haaya mutawaatira torbanii wajjin adda addaan kitaaba qaba jedhu. Riwaan oofanii qaraatii jaansan ja'anii bara waan amma tuttiin waan. Akkasii mire akkuma riwaa ta'anii bitaa walirra oofnu san gartee tagartee rakkoo qabdu darbinee kaan akkana goonu tana gartee akkanuma qaraatiin tuni duuba. Amma fayakuuna naan jedha inni fayakuunu matanaa irra bareedaadha tanaa tawaatura jeetin dursa. Fayakuunu duuba ittisaalumatti argama. فسبحان الله فسبحان الذي بيده. فسبحان الذي بيده. هايا hirribatin ga waraanni dhufee jira waraana siyaameti jira. فسبحان ربي الربوسة جنبي ها. فسبحان. أمن بيها خيسان بيها. فسبحان الذي بيده. استاذ يونا كل ذات بس جيسو. فسبحان الذي بيده. فسبحان. فسبحان الذي بيده قل قل لا إني أركيستي تهي قل قل لا إني أركيستي تهي تكا قل قل لسن قل قل ليس إسا أركيستي تهي سنياي. ملكوت كل شيء. هاي فعلوت من الملك خجن خنياي وبلغ قبجن موتما شوفا ويدوبا حركا إستي تسوني. Qulqullaawe takkaawu qulqulleessuu isaatiin isa qulqulleessa. Akka jabaruutii fi rahabuutii fi rahamuutii jenneeti of nagaayee mubaalaqoota akkanaati. وإليه Warri malakatu kulli shay'in ka ji'uus ni jira ja'a. Mamlakaa ka ji'uus nima jira ja'a. Mulki ka ji'u nima jira. Isa malakuutii kanan dursa duuba. Haya. وإليه Wa ilee gara isaa qofatti duuba. ترجعون. Qadeeffamtan suni, qadeeffamtan suni, qadeeffamtan suni. Turja'uuna qadeeffamtan sun yarji'uuna tajettuu jira jedhani turja'uunaa kana dursa.